Tole ashama harka fuuni kabajamtoota daawwattoota leensaa mul'unaa faamilii jirtu nagaa keessanii an nagaa kooti galata waaqayyo jirra galata isaa guyyaa har'aa chaanaala kana fara warra taatan subscribe godhaati gara maatii kiyyaatti makamaa maala yaada seetan mul'unaan in dhukkuba qofaatu qabeechuudha in qufaasachuudha videos na waraabamuu dideera sagalee ko qannasee isinitti dubbachaa jira video na waraabamuu dideechuudha eenyu hojjete eenyu ta'a guyyaa har'aa in dhukkuba soofarra ciisee jira dhugaa waaqayyootiin giraankee ajaa'ibaan irratti hojjedhachuudha nareeba video bacirraash suu ta'etanii biffee keessa godhe waan danda'echuudha waajalan baato garuu mee maalumaafu nan eenyu ta'achuudha irratti yaalachuudha piraankiin kun akka naa milkaa'u abdiin qaba ciisee jira soofaa gubbaa ciisee jira yoo inni video arge yookiin narkuchuu danda'a yookiin immoo video jalaa ba'uu danda'a na duukaa what is Mulu? Mulu.
beeku farma dosi qabe maan isa kamsaati sum deemu moo dhiisure hin beeku maal taate na turbad sum na turbad bakka na turbadhu ani kabajaaf hin sirra buuse mee fide gaabii sum muluna na agar ka maanne isa kamsaati sum mulun lakki dhugaa ila waan fide siteen ta'u laalta qola na turbatta moo dubbattu deemu maal taate kiniin si kennu kiniin si kennu si kennu wanti nareva dhugaa kana reeva hojiidha otoo dhiqattee sirraa gala jaako sirraa gala otoo dhiqattee qalbii akkasiin irraa dhabee geessa dhugaa waaqasitti madaqanii maalis godharee bishaan nakkee sitti naquuf miti nadhiisi jedhu nadhiisi ulfina kee gadhu nadhiisi maalan godhe bakka si kee nadhiisi maalan godhe istina reebi maalis godhe qoy istinatti galabbadhi ha adana lakki wadu sirwa yula video jirayu isti galabbadhi ta gadi bayta isti galabbadha maalita nareeb dama seedani baatee jirti bunni gua nareeba prankini bakala sila kamat malim na jekta ate koy mana jetta koy mujana rabu gobbe lekke munal video fana wajjannan ndinne ati ma lakini
qollafuun siin taatu way qoota. Qollafuun siin ta'u kobbay. Kobbay. Mana hojjetu. Kobbay. Gue kamnan nangga iso. Asih masih ukuah kata jijirat tau. Ugu si ukuah. Bas maamal lu nafas. Mata kita sikit kan ucap sana. Baik. Sikit nak kita. Asuk kita. Itu nak kahwin. Asap dulu lah, dah terjadi ramah.